Garaaf hin nyaatan. Waan san argachutti ati qammastee, dassi jedhee, koflitee, waan san bakka keessummaa akka gaariidha waan bareeda gootee jechuu sii galee. Isuma san nyaatta malee waan biraa miti. Kanaaf jennaan isin jalaa bade, ummata kiyya xiqqoo isii. Hin wallaaltan. Hin wallaaltan. Nu taraddaa. Na jalaa jarjartanii, na jalaa muddamtanii galee ragaa naa jedha. Sirraan bareedu uskut kutat sinnatti maakira irraan bareedu natti bareeda. Taa'a yaa Oromoo, taa'a. Taa'a. Sabboona Harargee biyya jaalalaa. Yee bro, akkamati? Seenaa mee uummanni illee qoy gastii haa kennatu. Abbaa giddii manni keenya cukkoo kiyya silaa hin qabu. Sabboona Harargee kaam. Bakka hin geenye. Qoy nama lama sadii haa seenan. Faayiza Munawwar. Khiyaar Bashir. Akkam nagaa? Sodda akkam, salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maashaallah, maashaallah, iyya hamtu rabbi isinirraa qabu, akkam bareeddan, maashaallah. Maal godhu jirtan moo? Ammaan tana wallahi. Qursii nyaachuu jirra, qursii. Qursii nyaachuu jirra. Akkamati? Nagaya laala khiyaar kiyya, waan tokkoon isinitti, waan tokkoon jechuu barbaadan gabaabumatti. Aya. Amanni kun wanni hawaasni isinillee beekuu qabdan. Akka nama miidiyaa fayyadamuu tokkotti amanni kun ilaa hanga namni seenaa teessan ka aruusaa san jijjiiru dhufutti amanni kun keessan isiniitutu tooppii irra jira. Dhageeffadhu. Habibi. Thank you. Yaa isiniitu tooppii irra jira. Aruusa Oromoo guutuu jijjiirtan. Baay'ina nama aruusa akkasii, aruusa guddaa hangas addunyaan akka koonsartii qaama siyaasaa tokkotti addunyaan laalte hin agarre. Kanaaf isin lameen musurraan bara kanaa tooppi waan irra namni jiru hanga seenaa teessan namni jijjiiru meefi dhaloota ammaa kana keessa yoo jiraate dhufutti tooppii irra jirtanii bakka wallahi bakka tanarraa namni isin gabbuusu hin jiru, habibi, wallahi waliif isin haadhiis. Eega. Smartiidha, nama barumsa qabuutu wal fuudhe. Kanaaf ijoollee xixiqqoo takka takka tanuma followeraa fi afaan ajandaa barbaaddu waan feetan haasaa, waan confidenceiidhaan. Of course. Ani achitti namni tokko tokko nyiu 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 jee, kuni namni nama jala deemu. Namni Oi. namarraa haasa'u dadhabaa. Eega. Qoy sabboona. Si galtee? Hangaafii takkaan si gaafa. Ati amma eessa jirta? An Suudiin jira. Saa'udii jirta. Yaman dhayxee ni beektaati? Yes. Eessa dhufneemi? Marqa nyaattee Yamanitti radaa fa'aa an bakka jimaa akaafan san dalagee jira, sii galee, jimaa akaafee radatti. Guyyuu laaqanni hogguu dhufu. Marqa quba lamaaniin nyaanne, quba lamaaniin. Thank you. Quba lamaaniin. Thank you. Marqa quba lamaan itti keessee. Yaa, quba lama. Quba lamaan. Yaa. Marqa guyyuu hoggayyuu Yaa, quba lamaan nyaata. Guyyuu hoggayyuu marqa nyaachaa turre, sii galee. Marhaba. Oh, marhaba, Meron, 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 welcome, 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 welcome. አማችሽ ትወድሻለች። በደህና ቁርስ ደረሽ። ነይ يلا تفضلي። Kottu nyaadhu. Sii galee sabboona. Marqa laal, marqa Yamanillee ni marqataa ni nyaata. Yamaniin nama jimaa akaafullee marqa nuu dalaganii mi nu hojjetaa isaaniiti. Gaafa wal fuudhanillee Akkas. marqa dalagan. Gaafa sargii isaanii dhayxee yoo jiraatte marqa hin nyaatan. Dhaqanii. Gaafa sargii isaaniitis marqi kun akka marqi amma Yamanitti ani numa biyya baay'inaan marqa fayyadamtee marqallee beekta, akka marqi isaaniitillee bareedaadha, beekta, marqi Yaman san amma Oromoon olii gad oofu. Marqi Yaman san. Beektee, marqi Yaman san quba lamaan seera qabaa we. Yaa. Amma naa yaamaa faaxeelee eda footoo kiyya Laxafattee arrabsaa turte. Baay'ee Dubaay keessa teettee suuraa namaa laxaftee nama arrabsuun baay'ee yaasqaxxaashal. Marqa beeta malee cikkoo beeta harka kiyyaaniin godhe kottu nyaadhu. Sagaxeellee hin jiru arraba. Lalee lalee. Yaamaa faaxee saniif share godha. Sanuu nam shaniin. Wallaahi eda seeneetumaan koflaa. Shukran. Balbal. Oh, bicara kan. Oh, Abbaa Abdii, Abbaa Abdii, Habiibi, Habiibi. Shukran. Naayaama amma eda faaxeen dalagaa dhabdee buna quuftee nam shanii wal bira teessee footoo kiyya qaxxaafattee san naayaama. በአማርኛ ማውሩልኝ፣ የወሬ ሟች ነኝ። አለ የወሬ ሟች ነኝ አለ። የወሬ ሟች። እሺ okay፣ በአማርኛ እናውራልሽ። ገንፎ ሰርተሽ ታውቂያለሽ አንቺ? ገንፎ እ? የለም እንዴ በባህላችሁ ገንፎ የለም? ጭራሽ deemtanii marqe ka Arsiitti nu jalaan tuqina jettanii. Aaree si wajji saalfanne uummata kana. Laa ilaaha illallah. By the way sila isaanii Marqe ka Arabaati. Arabni Yamanitti namni biyya Yaman dhaqee taa'e ammallee mana nyaataa al Yaman keessa yoo ol seente marqe riyaala dirhama dirhaama 55 qofa seentee marqa shiqoo abishii qabu jechuun hulbata itti godhanii timaatimii maajuun salsaa jechuun isa ka qabu maraqa ka qabu marqa akka ajaa'ibaa kanatti maraqa lukkuutiin sii dhiyeessan mana Alyaman keessa yoo seente jechuudha. Teetteetumaan achi hoolota jala afaan hin banin kan kinoo akkasitti namarraa haasayan uummanni jechuudha. Silaa galeef akkitti wal jabeeffatan an ammaas kan hin jee marqi sammuu nama cuqqilaa miti. Marqa galgalaa ganama jaarsa keessaniif hin kanninaa. Isin jibbaa, isin silachaa. Dheengadda marqa ture arra cukko. Kaan faasuuliyaa ture kaan waan biraati. Akkasitti itti kannaan jedhe malee silaa isinii gale baay'izawee tokkummaa Oromoo fi akka kutaan biraa Arsiif jaalala qabdu nutirraa barachuu qabdan ture silaa. Garuu Maal isiniif isinii galu godha? Maal waan isinii akkanaa. godha? Haga horiin galu isiniin galu. Kana ummata waan odeessu ummata. Marqi nyaata aadaa isa Sikkoof Mandoo warra hin beekneef jennee waamna maqaan ganfoo, daraaraaf marmaree aannanii fi cuukkoo. Walumaa galatti nyaata Sikkoof Mandoo nu quufaan guddanne hin agarre rakkoo. Ta kabaja hin qabne ishee afaan bal'aa nyaata aadaa keennaan siin kenninu bakka. Nu kabajjee jennaan nutis si kabanya daangaa nutti tarraan muka sitti nanna. Ani dhiira garuu dubbiin kun nan laalu nyaata aadaa tunnaan callisee sin laalu. Gurbaa ishee fuudheef ani dhaamsa qaba dubartiin heerumnaan jaarsatu qaqqaba gabbaatee lallabnaan ajandaa dadhabaa muddama qabadhu. አይልባችን ይምራንና ነይ እንጥፋ እንሻገር አላማረም የኛ ነገር ነይ እንሂድ ፍቅር አለን የሚያነሳ ነይ እንሂድ እንነሳ አንቺም ለኔ እንደሆንሽው እኔም ላንቺ Amma naayamaa faaxeelee eda footoo kiyya Laxafattee arrabsaa turte. Baay'ee Dubaay keessa teettee suuraa namaa laxaftee nama arrabsuun baay'ee yaasqaxxaashal. Marqa beeta malee cikkoo beeta harka kiyyaaniin godhe kottu nyaadhu. Sagaxeellee hin jiru arraba. Lalee lalee. Yaamaa faaxee saniif share godha. Sanuu nam shaniin. Wallaahi eda seeneetumaan koflaa. Shukran. Balbal. Karaa kanaan si garagalcha. Oh, Abbaa Abdii, Abbaa Abdii, Habiibi, Habiibi. Shukran. Naayaama amma eeda faateen dalagaa dhattee buna quuftee nam shanii wal bira teessee footoo kiyya qaxxaafattee san naayaama. በአማርኛ ማውሩልኝ፣ የወሬ ሟች ነኝ። አለ የወሬ ሟች ነኝ አለ። የወሬ ሟች። እሺ okay፣ በአማርኛ እናውራልሽ። ገንፎ ሰርተሽ ታውቂያለሽ አንቺ? ገንፎ እ? የለም እንዴ በባህላችሁ ገንፎ የለም? ጭራሽ deemtanii marqe ka Arsiitti nu jalaan tuqina jettanii. Harri si wajji saalfanne uummata kana. Laa ilaaha illallah. By the way, sila isaanii Marqe ka Arabaati. Arabni Yamanitti namni biyya Yaman dhaqee taa'e ammallee mana nyaataa al Yaman keessa yoo ol seente marqe riyaala dirhama. Dirhaama 55 qofa seentee marqa shiqoo abishii qabu jechuun hulbata itti godhanii timaatimii maajuun salsaa jechuun isa ka qabu, maraqa ka qabu, marqa akka ajaa'ibaa kanatti maraqa lukkuutiin si dhiyeessan mana Alyaman keessa yoo seente jechuudha. Teetteetumaan achi hoolota jala afaan hin banin kan kinoo akkasitti namarraa haasa'e uummanni jechuudha. Silaa galeef akka itti wal jabeeffatan an ammaas kan hin jee marqi sammuu nama cuqqilaa miti. Marqa galgalaa ganama jaarsa keessaniif hin kanniinaa. Isin jibbaa, isin salachaa. Dheengadda marqa ture, arra cuqqoo. Kaan faasuuliyaa ture, kaan waan biraati. Akkasitti itti kannaan jedhe malee silaa isinii gale baay'izawee tokkummaa Oromoo fi akka kutaan biraa Arsiif jaalala qabdu nutirraa barachuu qabdan ture silaa. Garuu Maal isiniif isinii hin galu godha? Maal waan isinii akkanaa. godha? Haga horiin galu isiniin galu. Kana ummata waan odeessu, ummata waanuma alba'u bicha.